Gurbaa. Oo abbaa firuu, nagaa jirtuu? Isa jira, maal goote? Maal inni? Gurbaan nanarraa bayii siin jedhe moo na tuffiidhaati? Ahaa, isa jettuyi, ba'uuf hin jiraam. Mana barbaaddachaan jira. Silaa beektu manni hin argamu. Ana jaarraa maaltu na galchere? Seera hoo sodaatte narraa bayi. Sababa keetiin waa meeqa badaa jira asitti? Sababa kootii immoo? Eeyyee, sababa keetiini. Maal faatu bade? Hin beeku isa. Isas taa'ee akkan si tarreessu barbaadde mooyi? Tole, hanga dilbataatti ba'uuf nan yaala. Yaaluu miti, ila kuno sitti mee narraa bayi. Yaaluu isa jettu achumatti deeffadhu. Tole, nan ba'a. Isa haga ammaa keessa jiraatte hoon kaffaltu lolaan malee tolaan hin ta'u jechaa jirta. Hamma koo argite miti gurbaa? Maal godhu? Hanga namaan geessu caba namaan teessu jedhan. Maal jechaa jirtu abbaa firuu? Qarshii yoo ta'e firuutu isiniif kennee hin jiraamu. Waan darbuuf jettanii jecha hin darbine hin dubbatiina. Yoom itti kennite ishiitti immoo? Kaleessa galgalan ishiitti kenne. Dhiifama naaf godha abbaa firuu. Kana booda garuu jecha akkasii naan hin jedhina. Bahiinaan jettaniimi nan ba'a. Hangasitti immoo obsaa. Homaan dubbatini, maal jette gurbaa? Afaan kee qabi. Maayyoo maaf dubbatta? Kottu dhadhaan kaasatu si hafe, kottu. Ani darbaan dubbatiinaan jedhe malee waan biraan dubbanne abbaa firuu. Manuma koo keessatti kottu nadhaan kaa. Maal jetti gurbattiin biyyaan? Dhiifama yoon balleesse. Deemachi boo, waan garaa keetii dubbattee dhiifama jettaayi? Dhiifama, nagaan oolaa, Waaqayyo nagaan sinaa oolchu. Ana nagaarra naa oolchu, si immoo balaarra si haa oolchu jedhuu laata? Maal ishiin jedhan tun, hamaa dubbattee hamaa na dubbiste. Yaa Waaqayyo, tobsa kee naaf kenni. Goromsa kee haala tokko nantiisa dirree gamarra nan oola. Gorora kee naa baati shakituu Oromoo ittiin hin gablama ooloo shakiyyeen tanaa. Yaa Waaqayyo, anaan maaliif ormarraa adda gootee na jibbitee garuu? Maaliif gammachuu narraa fageessite? Maaliif qormaata natti baay'iste? Nama kan koo hin taane maaliif gara jireenya koo fidde? Anaaf jaalalli hin malu, anaaf gammachuun hin malu jechuudha. Waaqayyo ijoollee isaa waan baay'ee jaallatuuf waan isaan jaallataniin qora. Ati yoo yeroo mara bakka ani jiru maal goota? Na hordofaa jirtaa? Siinis kan si qoruuf, rakkoos kan sitti baay'isuuf waan baay'ee si jaallatuuf. Gaafa guyyaan kee ga'e dubartii baay'ee si jaallattu, kan si kabajju, kan jireenya kee akka urjiiwwanii baay'istee ibsitu siif kenna. Yoomin? Gaafa guyyaan kee ga'e. Ergan abdii dhabee moo? Ergan dadhabee moo? Erga mogoleen koo laafee moo? Isa homtuu hin dursu. Inni ati osoo abdii hin dhabin, osoo ati hin dadhabin, osoo mogoleen kee hin laafin dhufee hirkoo siif ta'a. Haa ta'u, ati garuu na hordofaa jirta siin jedhuu? Lakki, akkas hin jedhin, tasadha. Natti hin fakkaatu. Kana booda garuu osoo na hordofuu baatte baay'ee natti tola. Gaafa bari'uuf jedhu dukkanni ni dheerata. Abdiis hin kutin. Waan tokko sitti himuu? Hin barbaadu. Ati namoota jireenya koo keessatti baay'ee na barbaachisan jettee yaaddu yeroo eegdu, warra si jaallatan, warra yeroo siif kennan, warra kabaja siif qaban dhabda beeki. Kanaafuu? Kanaaf miira kana keessaa bahi. Namarraas waaqarraas hin fagaatin. Nama si dhaggeeffatu yoo dhabde immoo. Hin barbaadu. Galatoomi. Kana booda garuu nan hordofin. Shawaadee kokaa kan garaan siif dhagoo luka eessatti argeen siima. Galla kana walloo luka qeerran saamne tadiima. Shawaadee kokaa kan garaan siif dhagoo luka eessatti argeen siima. Jas! Firii koo natti Maqaa isaatiin. Mucayyoo, si dhukkubaayi? Eeyyee, na dhukkuba. Mana yaalaa dhaqikaa, kennaan mana yaalaa sitti fakkaate moo? Huu! Kun immoo kan akkamiiti? Mana yaalaa dhaqeen gara keetti refer naa barreessanii ani maalan godhare? Ani kanan jedhu. Afachoomaan jedhiin. Ani kanan jedhu. Bakkuma jiru kamiin argitee dhuftaa? Hojiin qabduyi na hordofaa jirtaa? Waaqa, ani sin hordofne. Yeroon itti yaadu garuu situ na hordofaa jira natti fakkaata. Miti? Nan sobee? Yes! Argadheera. Huu! Yoo bubbulle raajii argina. Ati immaa nagaa kee miti. Amaanu'el baqattee dhufte malee. Eessan immoo? Bakkuma turtee dhufte sana. Amma baay'ee mukoofteerta miti? Sin kofalchiisaa, sin bashannansiisaa, miira kana keessaa immoo hin baata. Giiftii ko, maaloo narraa deemi. Deemuu wanti jedhame hin jiru. Asham, asham. Asham yaa shaggaa Faaxumaa, ayyaanni koo yoomiyyuu suma. Sardaa sardaa hin sardaminii, suutuma suuta dhanni kee hunduu burtukaanuma. Akkamiin ilaalte? Sirbatti siif jijjiiruu? Lakki, galatoomi. Maaloo si'a tokko qofa siif jedha. Hoo, Waaqayyo sitti haa araaramu. Waaqayyo wajjin yooma wal lolee kennaa wajjin malee. Afaanuma amma dubbatte kanaan kennaan sitti haa araaramu naan jedhime. Giiftii ko, ani siin wal mormee hin danda'u. Natti haa hafu. Dhiifama naaf goote mitiiree? Aha. Maal balleessitee turteyyuu? Dhiisi kaa muudii walitti qabachuu maaltu fide amma? Lakki, isuma dhugaan jedhama. Ati dheengadda bakkan taa'utti na dhiistee hin deemne? Kanaafuu. Kanaafuu har'a si araarfachuuf jedheen dhufe kaa. Tole fudhadheera. Amma garuu naaf deemi. Maal jechuudha? Naaf deemiin immoo maalidha? Maali afaan biraa sitti ta'e moo? Afaanuma Oromoon dubbadheem. Isa beeka. Garuu maalifan deema? Isa yeroo biraan sitti hima. Amma naaf deemi. Tolee nan deema. Garuu yoo waan tokko qofa tole naa jettedha. Homaayyuu tole siif hin jedhu. Naaf deemi amma. Ati immoo maal rakkoo qabaa yoo tole naaf jette? Silaa ani iyyuu dafeen siif deeman ture. Tole maal akkan siif godhu barbaadde? Akkas jedha malaa kunoo. Uff! Maali kun bishaan nama dheebessituun? Amma waan barbaadu dubbadhuutii narraa deemi. Tole, amma dhiifama naaf gooteetta mitiiree? Eeyyeen siif godheeraan siin jedheem. Tole Yoosuu. Boquu koo kanarra na dhungadhuuti jaallannee koo siif dhiiseeraa naan jedhi nan deemaanis. Dhugaa hin sobdan se'eem. Dhugaa kennaan koo aduu hin sobu. Somba kee ayalchuun jedhe abaarsa. Isallee hin jedhin. Erga ati hin deemne anuu nan deema nagaatti. Kennamaaf nagattee deemta. Kennamaaf diddaa. Yes! Amma waan inni jibbuuf waan inni jaallatu adda baafachaan jira. Yeroo dhiyootti harka koon galfadha. Dhugaa godhi waaqni. Kennaa, waan taate maaf natti hin himtu? Maal si galche? Yoon sitti hime furmaata maal naaf kennuufi? Akkas hin jedhamu Kennaa. Waan taate natti himiitii furmaata barbaanna. Hin dhama'iin. Furmaata waan naa barbaaddu iyyuu hin qabdu. Maaliif? Furmaanni ni argama malee. Akkamittiin? Akkaataa isaa immoo yoo dubbatte malee akkamittiin furmaata barbaachuu dandeenya? Uff! Ati immoo maaliif na dadhabsiiftaa? Maal ta'a yoo deemte? Iddoo kana kana dhufe jeeqamuuf mitiim madaa koo irraafachuufani malee. Maarree anis akka madaa kee dagattuufin natti himii furmaata barbaanna sin jechaa jira. Uff! Maaloo naaf deemi. Hin deemu kennaa dhugaa. Maaliif? Sababni isaayyuu ani yeroo darbe yeroon kufe sana yoom na dhiistee deemte? Lafaa na kaastee hanga manaatti iyyuu na gaggeessiteem. Kanaafuu? Kanaafuu ani immoo hanga miidhama kee yaalutti hin deemuun jedha. Tole, yoo ati deemuu baatte ani nan deema maarree. Kennaa, of dhoksitee jiraachuuf hin yaalin. Rakkoo kee kamiifuu furmaanni si bira jira. Tole maal godhi naan jetta? Kan koo madaa yoomiyyuu hin fayyu. Yeroo gabaabaa keessatti fayyuufis, umrii kee guutuu madaa kee baattee jiraachuufis furtuun si bira jira. Koottu taa'iitii waan sirra ga'e hunda isaayyuu dubbadhu. Yoos furmaanni ni argama. Uff! Eeyyee, amma dubbadhu mee. Waa wayii hawwitee dhabdee beektaa? Sirriitti malee kun dirqamaam. Akkamittiin dirqama ta'e? Maaliif? Inni kun mudannoo jireenya keenya keessatti nu mudatudha. Maaltu sitti dhaga'ame yeroo san? Akkamiin dabarte? Dhiiseen. Ahaa, akka salphaatti waan dhiifamu ture jechuudhaa? Ulfaataan turree? Lakki, baay'ee ulfaata ture. Akkana jedheeyyuu dubbachuuf kan hin danda'amne. Akkamittiin dhiistee darbuu dandeesseree? Erga hanga kana ulfaataa ta'e. Nuti namoonni yeroo waan tokko gochuudhaaf karoora baasnu, karoorri keenya hundi isaayyuu sirriidha jennee jalqabna. Garuu immoo wanti gochaa jirru kun sirriidha moo sirrii miti jennee immoo of hin gaafannu. Gaafas yoo sirrii ta'e hin milkoofna, yoo sirrii hin taane immoo hin milkoofnu. Kanaafuu waan ati hawwaa turte sirrii miti naan jechaa jirtaa? Lakki. Garuu sirriis sirrii ta'uu dhiisuus danda'a. Gaaffii guddaa kanatti ta'e filannoo kana wallaalayyuu isa kanaam. Yoo milkoofte sirriidha, yoo hin milkoofne immoo daandii sirriirra hin jirtu jechuudha. Garuu hamma humna keetii hamma dandeessu yaali. Yaaleen dadhabeem. Ammoo abdiiyyuu kutadhe. Akkuma tuu jette kana daandii sirriirra waan jiru natti hin fakkaanne. Ta'us dhiisuus danda'a. Waaqayyo waan ta'e gara jireenya keenyaa gaafa fidu, waan sana akka kan keenya ta'u qofaaf osoo hin taane ittiin nu barsiisuufis ta'uu danda'a. Nama jaalattu dhabuun baay'ee ulfaata. Eeyyee, jaalalaan miidhamuun hunda caalaa ni ulfaata. Ani hanga jiraachuu jibbutti iyyuu ga'een jira. Keessa darbeen kana booda jireenya maal naaf godha jedheen du'a hawwaa jira. Namni ati jaalatte immoo hiree kee taanaan qormaanni si qunnamuu danda'a. Garuu immoo kanuma keeti. Garuu hiree kee miti taanaan, waliifis hin uumamne taanaan, waan barbaadde yoo goote iyyuu kan kee ta'uu hin danda'u. Isa beekaam, garuu hiree koo miti jedhee maaliin adda baafadhee beekuu danda'a? Deebiisaaf guyyaan jira. Garuu ammasitti obsii eegi. Hanga yoomitti? Hamma guyyaan isaa gahee deebiin kee siif deebi'utti. Tole, galatoomi ati immoo. Rakkoon qabu. Galla kana walloo lukaa qeerransaamne tadiima shawaadee kokkaa kan garaan siif dhagoo luka eessatti argeessisiima. Galla kana walloo lukaa qeerransaamne tadiima shawaadee kokkaa kan garaan siif dhagoo luka eessatti argeessisiima. Galla kana walloo lukaa qeerransaamne tadiima shawaadee kokkaa. Hello. Naannoo manaa ga'eera bee. Hin baature waan ofii koo. Ammanatti as geesse moo? Ammanatti mooyi. Dhaatan dhufeeyyuu. Sirumaa moo? Maali, balaliitee dhufte moo? Si'im. Ati na beellamtee akkan suuta jedhu barbaaddeyyuu. Waanuma kamiifuu dhufe na eegi. Tole, gifti duree koo. Sin eega. Galla kana walloo lukaa qeerransaamne tadiima shawaadee kokkaa kan garaan siif dhagoo luka eessatti argeessisiima. Galla kana walloo lukaa qeerransaamne tadiima shawaadee kokkaa kan garaan siif dhagoo Oo, bareedduu koo. argeessisiima. Sin tursee miti? Ati immoo sekoondii yoom turte? Homaayyuu sitti hin dhaga'amne moo? Baay'een ture. Muktillee baala qaba. Ansi malee maalan qaba? Kanaafuu? Kanaafuu turtii daqiiqaa dhiisii waggaa yoon si deege hin dadhabu. Tole, keessa immoo. Amma eessa deemnu? Si waliin bakka wayii taa'ee haasa'uun barbaada. Har'an ta'u, Wabii. Maaliif? Baay'een si yaadee dhufe bahe. Abbaan amma manaa ba'e dafee waan deebi'uuf hin ta'u. Maarree, daftee deebitamu waan ofii koo. Lakki, hoo mana na dhabe naan lola. Kaleessayyuu baay'ee naan lole. Har'as yaaddoo koon bo'u jechuudha. Maal jettee? Homaa. Fayyaan qabuyi. Maal bareeddaa? Obboleessu, na dabarsi. Amma toon si dabarse Waaqayyo nan komatu? Waaqni immoo maal jedhee si komata? Bareedduu akkana balbala keerratti si fideen of jala dabarsite naan jedha ka. Dhugaa jedhi kaa. Du'a kee? Abooti, mataadhaan dhaabbadhu yoo barbaadde. Na dabarsachi. Dhaabbadhu malee. Kun intala maraatuu sana miti? Aboo, na gadhiisi. Al tokko dhaabbadhuti na haasofsiisi. Yeroon qabu, na gadhiisi. Na gadhiisisiin jechaa jirti miti? Yoon hin gadhiisnee hoo maaltu dhufa? Kennaa, dhiisi. Si sababaa kun. Sin argadha, hin irraanfatin. Gurbaa afaan kee hin qabdu? Kottu, hin deemnaati. Tole. Kennaa koo, dhugaa guddaa galatoomi. Baay'een sodaadhe ture. Rakkoon qabu. Dhugaati nama addaatiin. Yeroo kana eenyutu olmaa akkasii namaaf oola? Tasgabbeessi malee. Gurran guddisiin. Nan guddisa malee. Kanan kanan guddisne maalin guddisa? Maali waan addaa gooteem? Osoo obboleettii koo taate calliseen darbaa? Hin darbu. Kanaafuu waan addaa siif hin goone. Waan mana obboleettii kootii gochuu danda'u tokkoon siif godhe. Ta'uyyuu anaaf garuu waan guddaadha. Uff, si wal mormuu hin danda'u. Tole, akkuma ati jette iyyuu haa ta'u. Yee kennaa koo. Kun immoo maarree? Kennaan hin ga'u? Maal rakkoo qaba yoon akkas jedhee si waame? Lakki, hin barbaachisu. Kennaan gahaadha. Tole, dhiifama. Nan qooseem. Naan jedhi. Dhugaa kennaa koo yoon siin jedhe natti naartu? Maaliif anaara? Hin aaru malee. Sirmaayyuu natti tola. Kennaa koo. Ookoo jaakoo. Jaakoo. Waaqa koo, abjuudha naan jedhi kaa. Abjuu miti. Dhugaadha. Jaakoo, waan ta'e sitti himuu? Maalidhaa? Natti himimee kennuu koo. Baay'ee bareeda. Addunyaa koo kana keessatti harmee kottaan see namni na ajaa'ibsiifadhu si qofaadha. Dhugaa jedhi kennuu koo. Nan bareedaa? Garuu namni akkas naan jedhee hin beeku. Isaan jalaa bareedinni kee jalaa badeeti. Jalaa dhokateeti. Ani bareedinni eenyu fakkaata osoo naan jedhani harmee kottaan see sin filadha. Ati sanaaf miidhagaa kootiin. Abbaa kottaan see nama miidhagina isaa ajaa'ibsiifadhu moodeelli koo sidha. Ati naaf addunyaa kooti. Ati bar dukkana keessattuu akka urjiiwwanitti iftaamu. Yeroon waa'ee kee yaadu addunyaa koo keessaa ba'een addunyaa kee keessa qofa jiraadha. Jalannee? Waa'ee addunyaa maalii haasaa jirta? Eenyuun immoo? Addunyaa maalii? As jira moo? Addunyaan eenyudha? Nagaa keetii garuu maal haasaa jirta? Eenyuun immoo? Nagaa koo miti. Nagaa kooti. Lakki, nagaa koo miti. Hoo, dhugumayyuu nagaa kee miti ati. Nagaan ture. Hoo, mucayyoon kun dhugumayyuu fayyaa ishii miti. Hoo, nama ajaa'iba. Iyyeen si barbaadaan tureetti eessatti baddee? Maal abbaa, nagumaaf moo? Eekaa, eessa dhaqxeeyyuu? Eessayyuu? Eessayyuu? Jechuun hiriyaa koo bira naqee dhufa. Sitti meera adabadhuu taate waan namni siin jedhu immoo dhaga'i. Maaliin godheen? Amma gumgummii kee dhiisi. Hin taa'uudha moo maa inni waansa? Maaliif na barbaadde? Qarshii sitti kennee mucaan kun? Mucaan kaminni abbaa? Mucaan kaminni meeqatu mooraa kanatti gala? Eenyu beektaa? Kennaadha. Lakki, natti hin kennine anaan. Maal abbaa, dur natti kennamoo? Dhugaa jettaa? Garam garam dubbiin ijoollee. Isheettan kenninaan jedhee baram. Anatti moo? Lakka abbaa, hin soba inni. Anarraan fuune garuu. Maal amma akkas jedhee deemeeti qarshiin fidduu jennaan isheettan kennee deemee naan jedhe. Ilaa argitee abbaa, hin kennuu jechuusaati. Maali kun hin saalfannee mucaan? Akkana jaarra, akkana jaarra. Akkam akkam na tuffatte gurbattiin kun? Ila har'a galgala mooraa kanan bulu. Erga tolaan didde lolaan akkamitti akka ishiin baatuun itti agarsiisaa fachu. Fuu! Eessa dhayxaree abbaa? Qaama seeraa biraan dhaqaka. Hanga koo argitee natti roorrisuu barbaadditi? Abbaa, seera bira dhayxee isheetti kennee yeroo jedhee hoo maal goona? Ati immoo natti hin kennine jettaan kaa sitti hin kennine miti? Anatti moo natti hin kennine? Maarree kanuma jennaan yoonni bira maayin? Abbaa, ofumaa baasuu nu wayya, qarshii keenya irraa fudhannee. Hin kennu hoo jedhe hoo? Hoggas deemna haa qaama seeraa bira. Akkanatti immoo morma koo keessatti of tuffachiisa? Kennaa dandeeka, jibbi koo jaalala koo dachaa shan caala. Eegaan si jaaladhee nan hubanne, jibba koo fudhadhu. Akka kan koo taane osoo hin beeku. Onneen koo si hawee. Jaalala kee barbaachaaf mana bahee kunoo si dheebodeen. Gurbaannan kuno adaraa seera sodaadhu. Seera hoo sodaatte mooraa kanan seenu.